Oromiyaa 11. Ashamar kafuunee hordoftoota Oromiyaa 11 akkam jirtu. Kun sagantaa kootti dhufeeti. Sagantaa kootti dhufee kenna har'aa irratti haala siyaasaa waqtaawaa haala bilbiltuu amma deemaatiin jiru kana irratti mari'achuudhaa deemna. Keessummaan nuti affeerrannee hedduun keessan yoo xiqqaate waggootan 10 olii siyaasa Oromoo keessatti adda durummaadhaan beektu. Yuunivarsiitii biyya Ameerikaa argamoo Kayitrii Yuunivarsiitii keessatti illee barsiisaadha. Profeesara seenaatii fi qorannaa dhimma Afrikaati. Profeesar Izqeel Gabbisaa gama Oromiyaa 11 sagantaa kootti dhufeetti baga nagaan dhufte. Profeesare, wanni irraa haasa'uu deemnu tariitii waan baay'ee yaaddeessaadha. Kanaaf hayyoonni maalirra jiru, hoggansi maalirra jiru jechuun baay'ee barbaachisaa ta'e. Mee haalama siyaasaa deemaatiin jiru kana waan gabaabduu irraa nuu kaasa. Maalirra gahee keessayyuu waraanni gama kaabaatii dhufe, waraanni gama Oromiyaatii naannawa Finfinnee marfateetiniin dorrobee jiru. Walumaa gala haalli siyaasa biyya sanii waan muraasa haa kaasnu achirraa nuu kaasne nu yaadachiisu waan muraasa. Haalli keessa jirru, haalli amma keessa jirru akka yeroo siyaasni kamaalii keessa jirra ka jennu jijjiiramatu waggaa 30 dura dhufe biyya sana keessa. Jijjiiramni dhufe sun immoo akkaataa itti biyyi sun buluun irra jiru, biyyi Itoophiyaa jedhamu sun akkaataa itti buluun irra jiru, hariiroon sabaaf sablammii gidduu jiru maal akka fakkaatu, mirgi namootaas, mirgi sabaaf sablammootaas maal akka fakkaatu irratti waliigalteetu godhame. 91 irratti waliigalteen godhame, 95tti waan waliigalteen godhame suni heera Itoophiyaatiin bahe. Itoophiyaan maal fakkaatti ka jedhamu irratti akka heera sanaatti waan political community hawaasa siyaasaati taati malee akka duraanii humnaan tokko godhanii afaan tokko dubbachiisanii namni hundumtu biyya keessa jiru jechuudha. Afaan tokko dubbatee yaada siyaasaa tokko duwwaa fudhatee mootii tokko duwwaa fudhatee amantii tokko duwwaa fudhatee alaabaa tokko duwwaa fudhatee haa jiraatu ka jedhu sanatu kun iddoon qabu Itoophiyaa keessatti. Akka kanatti hojii jiraachuudhaaf hin dandeenye. Wajjin jiraachuudhaaf sabaaf sablammoonni ka jiraachuun irra jiru mirgi namoomaa inni qeenteenis kabajame garuu immoo inni gahaa miti. Kan cunqurfamne akka sabaaf sablammootaatti sabaaf sablammoonnis gaaffii dhiyeessan qabu. Sabaaf sablammootaafis mirgi eegamuutu irra jira. Mirgi eegamu sun immoo mirga ofiin of bulchuuti. Naannoo ofiitti ofiin of bulchuuti barbaachisa. Ka jedhu irratti waliigalteen ta'e 91tti. Amma haalli suni cufamuudhaatiif adeema. Haalli siyaasa nuti keessa jirru waan gaafa sana baname sana. Haala gaafa sana baname jaarraa siyaasaa haaraa baname sanatu amma cufamuudhaatiif adeemaadha jira jechuudha. Maaliif kun ta'e? Kun kan ta'e 2018tti qeerroon Oromoo warraaqsa geggeesse. Warraaqsi qeerroon Oromoon geggeesse suni isa waliigalteen gaafa sana godhame. Waliigalteen warra TPLF warra adda bilisummaa Oromootiin ta'ee heeraan ba'ee biyyi kun kanaan bultu jedhamee waggaa 27 ittiin jiraatame suni hin geenye. Hin ta'uu miti kan gaaffiin ture. Kan Oromoos, ka Somaalees, kan ergi qeerroon bahee Zarmaa ka jedhanii, Ejjettoo ka jedhanii, Barbartaa ka jedhanii, maqaadhaan faannollee gara Amaaraati ka jedhan kun kan sochiin sun dhufe gaaffiin dhalatee ture gaafa sana. Heerri kun nuun taane nurraa haqamuu hin turre. Sabaaf sablammoonni mirga qabaatanii naannoo isaaniitti of bulchanii jiraachuun sirrii miti nurraa adeemuu hin turre. Waan hanqatetu jira. Inni hanqatetti guutamu. Mirgi heerri nuu kennu sun haga hiree ofii of murteeffadhuutti ka deemsisu kan irratti walii galame ittiin deemaa turre sun waan itti guutamintu jira inni nuufa guutamuu ture. Aangoo irratti duddaa qabsoo Oromoo irratti kan dhufe OPDO'n aangoo irratti kan dhufe kana hidhiiseeti hoggansi OPDO Abiy Ahmediin kan hogganamu kun
isa irratti walii galamee qabsoon meeqa dhiiga meeqa irratti dhangalaafamee mirgi kun itti haa guutamu isa dhiisee raawwateeti heerichis jijjiiramuutu irra jira. Waliigalteen 91tti godhame kun akka itti biyyi Itoophiyaa bultu ka jedhamu kun hin ta'u. Ofiin of bulchuun kunis mirga ta'uun irra hin jiru. Nutu bulchuutu irra jira. Afaan tokko dubbachuutu irra jira. Waliigalteen kanaan dura ta'e waliigaltee seexanaati baduutu irra jira. Oromiyaa wanti jedhu jiraachuun hin jiru. Iddoo 8tti caccabuutu irra jira. Oromoo jechuu ofumaati kan jedhan jiraachuun irra hin jiru. Itoophiyaa jedhee buluutu irra jira. Sababa jedhuu fi sirna federalizimii sabdanuu sana jijjiiruutu nurra jira ka jedhu. Waan namni hin gaafatin waan waliigaltee sana wajjin hin jiraatin gochuun narra jiraa jedhee ka'e. Isa kana kan irratti hin gootuu dhagaa. Karaa Oromoos, warri adda bilisummaa Oromoo, warri waraana bilisummaa Oromoo, warri kaanis kana nurratti hin gootu. Inni nuti mirga arganne naannoo keenyatti Oromiyaa keessatti of bulchuudhaaf mirga arganne dhiiga baay'eetti dhangala'ee irraa isa hanqatetti guuttachuudhaaf jenne malee injifannoo arganne nurraati mulquudhaaf hin dandeessu jechuun waraanatti galame jechuudha. Karaa Oromoo waraanatti galame jechuudha. Kana jechuun taateen gidduu kanatti hime. Turanii immoo ishee kana jedheetan siif turanii immoo waan Oromoo irratti eegalan. Oromoo irratti waraana eegalan gara Tigraayitti immoo fudhatan. Filannoo ati godhatte suni hin ta'u. Ofiin of bulchuudhaaf naannoo Tigraay keessatti ofiin of bulchuuf namni miliyoonii 2.7 kennee mootummaan naannoo irratti filatan. Hubadhulaa naannoo irratti filatan. Isa sin gootu jechuudhaati waraanatti kaasee jechuudha. Waraanatu ka'e. Maaliifan kana siin jedhee waan 91tti waliigaltee ta'ee jaarraan siyaasaa baname sanatu amma cufamuutti jira. Maaliif yoo jettee innuu isin hin ga'us lafa duriitti isin deebisna waan jedhameef namni mirga isaatiif sabaaf sablammoon mirga isaaniitiif dhaabbachuudhaaf murteessanii waraana keessa galanii jiru jechuudha. Waraanni sun immoo warra mirga isaaniitiif lolatan warga mirga isaanii qabataniini akka inni xumuramudha. Haalli nuti keessa jirru kana keessadha jirra jechuudha. Waan 91 irratti walii galame suni jaarraan siyaasaan haaraan baname suni amma cufamaadha jira. Akka haaraatti jaarraa haaraa banuudhaaf lafatti qophoofnee jirru achi geenye jirra. Kana keessadha ka jirru jechuudhaaf hin jedhe. Mee keessaahu waggoottan 30 darban keessaa 1990moota guutuu wanti adeemsi siyaasaa deemaatiin ture booda Oromoon wanni suniyyuu guutuu miti. Federaalizimiin suniyyuu federaalizimii maqaati malee sirnaan lafa hin buune jechuudhaan qabsoo jabaa keessa ture. Keessaayyuu qabsoon gama dhuma kanaa qeerroon taasisaatiin ture waggoottan 5-6 darban keessa hadhaawaa ture suni waan hanqate guutuudha. Garuu qabsoo taasiseen maqaan namoota Oromoo qaban namoonni haada Oromoo dhahatan dhufanii erga aangootti bahanii booda waan Oromoon narraa hanqate jedhu guutuun hafee hanquma sanuyyuu jiissaniitiin duwwaatti deebisuuf deemuun xiinsammuu akkamiirraa madde? Maali wanni waan san ta'e? Yoo akka seenaa siyaasaa biyya sanaatti yoo ilaalle waan inni irraa madde rakkoo gaafa jijjiiramni sun dhufu 91tti dhufu awwaalame tokkotu jira gaafa sana. Waan warri wayyaanee awwaalan tokkotu jira gaafa sana. Innis maalidha? Laali. Uummanni Itoophiyaa keessa jiru sabaaf sablammoota mirgi isaanii eegamanii ofiin of bulchuutu irra jiraa irratti walii galtee ta'e waan political settlement jedhu. Sichi akkasitti jiraan akka jedhu irratti humnootni siyaasaa hammi danda'u gaafa sana walgaheetii akkasitti jiraannu wajjiniin jedhaniiti federaalamii sabdanuu sana ijaaran. Isa keessaati hafneerraa ka jedhan demokraasiidhaanis buluudhaafis kan hin feene namootatu jira. Gaafa sana maaltu dogoggora ta'e? Dogoggorri gaafa federalizimii sabdanuu sana ijaaranii ulaagaadha qaba ture akkamitti akkati ijaartu. Oromiyaan kan inni dhaabbatee fi uummanni Oromoo baay'eedha. Afaan Oromoo kan dubbatu baay'eedha. Irraa citee hafe malee afaan Oromoo kan dubbatu qubsuma uummata afaan tokko dubbatuunis kan deemu federalizimiin akka itti ijaaramus irra jiraadha ture.
Gaafa sana garuu Oromoon guddaa waan ta'eef Oromoos guddinaan kan gituu danda'u tokko jiraachuutu irra jira ka jedhu irraatii ka'an warrumti wayyaane. Isarraatii ka'anii maal godhanii Amaara hin jirre Amaarri gaafa sana nuti Amaara miti hin jirru. Amaara iyyuu miti ka jedhan lakkii jirtuu jedhanii Mallas Zeenaawiif gadi ba'ee dhumati Amaarri jira jedhee akka inni moggotaa turedha kan inni yaadatu Amaarri jira jedhan. Amaarri garuu ofii isaaniiyyuu nuti hin jirru Amaara miti nuti Itoophiyaadha jechaa kan isaan turan Amaarri jira jedhameeti. Federalism sabdanuu sana keessatti waan Oromiyaa gitu tokko ijaarra jechuudhaan naannoo Amaara waan jedhan tokko ijaarame. Garuu naannoo sana keessa Agaw gara miliyoonii 8 ka ta'u jira. Oromoon gara miliyoonii 4 keessa jira. Qimaanti gara miliyoonii 3 keessa jira. Argobbaa gara miliyoonii 4 keessa jira. Walqaayiteen amma lafa isaanii lafa Amaaraati jedhan iyyuu nuti Amaara miti nuti walqaayitedha kan isaan jedhan. Isaan malee iyyuu xixinnoon immoo jijjiru kan akka warra Beeta Israa'el maaloo jedhan Amaara miti kan jedhan. So saba hin jirreetiifiti naannoo Amaaraa jedhameeti waa ijaarameetti kennan. Achi keessatti warri naannoo sana bulchan Finfinnees qabatanii kan jiranii abjuun isaan qaban. Yoomiyyuu taanaan abjuun isaan qaban biyya Itoophiyaa isaantu bulchuutu irra jira. Dinagdee Itoophiyaa isaantu bu'aa irraa argatuutu irra jira. Garuu yoo karaa demokraasii deemte lakkoofsa karaa demokraasii deemtee siyaasni biyya sanaa immoo siyaasa sabaaf sablammootaa yoo ta'e yoomiyyuu Oromiyaan sagalee guddaadhaaf lakkoofsa guddaa waan qabuuf qabeenya guddaa waan qabuuf saba isa guddaadha ta'a. Hiree biyyattii sana keessatti murteessaadha ta'a. Kan ammoo warri naannoo sanaa warri eliitii Amaaraa jedhaman kan Finfinnee keessas jiran kan naannoo Bahar Daaris jiran kana fudhachuudhaatiif hin barbaadan. Maaliif haga yoomiittu hin mo'ani akkasitti yoo deeman demokraasiin yoo fudhatame hin mo'an. Sirni federalizimii sabdanuu kan Oromiyaadhaaf iddoo guddaa kennu sun uummanni Oromoo irraa hanqatee hafe sun akkasitti jiraachuudhaaf. Kun lamaan jiraachuun irra hin jiru jedheeti hayyoonni Amaaraa murteeffatanii demokraasiis loluuf sirna sabdanuus lolanii balleessuudhaaf. Kun hundumtuu maaliif yoo kana ta'e iddoo waan isaan hin qabaanneef. Oromiyaa kana immoo kophaatti mo'uudhaaf hin dandeenye humna guddaa kan qabu warra wayyaaneeti jalqaba isaaniin findhee achi as deebinee Oromiyaa immoo jilbeenfachiisna kan jedhuun deema. Maalirraa maddee waan as jettu yaada nama tokkooti siin jechuu nan danda'a. Abiy Ahmedtu dogoggore siin jechuu nan danda'a. Miti garuu yaadi hundee kanadha. Yaadi hundee bu'uuraa kan jiru eliitii Amaaraa warra aangoo itti deebi'uun nurra jira jedhan demokraasiin mo'uuf waan hin dandeenyeefi biheer tokko irra jedhan sana siyaasa sabaaf sablammoota balleessutu nurra jira. Federeeshinii sabdanuu sanas diiguutu nurra jira. Demokraasiidhaan akka hin deemneettis immoo demokraasii sabaaf sablammoota ilaalcha keessa galchuun deemanii aangoo dhabuun nurra hin jiru waan jedhaniif karaan tokkittiin kan jiru waraanaan humnoota kana dadhabsiisanii humnaan jilbeenfachiisanii Oromoos haa ta'u warra karaa Tigraayis akka adeemsaati kan Tigraay Oromoodhuma naanna'ee balaan sun kan irratti adeemu gufuudhaaf jalaatii fuunaadha Tigraay hin deeman. Kanaaf bu'urri isaa kanadha. Warra Amaaratu alaantummaa isaanii deebisuudhaatii fi waraanaan itti deeman dubbiin bu'uuraa kanadha. Sababa adda addaa kennuun hin danda'ama. Garuu dogoggora 91tti ijaarame sana. Warri wayyaanes Oromiyaa wanta gitu ijaarra jedhaniiti naannoo Amaaraa ijaaran. Amma rakkoon biyya sana keessaa hundumti isaa lafti inni maddu naannoo sanaati. Hundumti isaa lafti inni maddu naannoo sanaati. Naannoo sana keessaati kan inni dhufu. Dogoggora gaafa sana godhametu 91 godhametu Amaarri ani hin jirutu jechaa jiru jirta malee jedhamee lafti guddaan kennamee fi warri naannoo sana keessa jiran kan akka Oromoo, kan akka Agaa'oo, kan akka Qimaant, kan akka Walloo jedhuun siin jedha afaan Amaaraa dubbatee Ortodoksii kan hin taane jechuudhaatiin siin jedhee argobbaan kun hundumtuu achi keessa jiranii Amaaraaf kenname. Dogoggora guddaan gaafa sana godha. Isaaniin humneessine. Rakkoon achirraatii dhalattee siin jechuu hin jedhe. Oromoon tariitii jaarraadhuma gabaabaa waggoota 30 kana keessatti dogoggoroota 2 gurguddaa dogoggore kanneen jedhan jiru.
Inni tokko bara 1991 kana keessaa qabsoo hadhaawaadhaan erga dargii kuffisee wayyaanee wajjin biyya seenanii booda waliigaltee fi of eeggannoon jabaan jiraachuu dhabuun rakkoon chaartara irratti uumame. Oromoo deebisee bosonaa fi qabsoo biraatti galchee umrii waggaa 30tti dabaleedha. Ammallee irra deebi'ee bara 2018 kana erga sochiin qeerroo jabaan yoo xiqqaate dargaggoonni namoonni 5,000 olii irratti wareegaman dhufee erga shaggar gahee booda ammallee OPDOdhaan butamee Oromoon duuba deebi'eedha. Warri lamaan kana kaasan qabsoo amma paartii badhaadhinaa irratti taasifamu, qabsoo amma hoggansa Abiy Ahmed kana irratti taasifamu keessaa hutumsa wayyaanee wajjin taasifamaatiin jiru kana ammallee Oromoon deebi'ee harkaa butamuu dhabuudhaaf wabii maal qabaa, bu'uura maalirra dhaabbatee kanneen jedhan jiru. Lameen san erga yaadannee ka sadaffaa dhufu kaname maal wabiin Oromoon qabu? Tumsi siyaasaa jechuudha. Rakkoon amma siyaasadha, qabsoodha jennee jirra. Gaafa qabsoo eenyuun akka loltu baruutu sirra jira jechuudha. Humna isa kan keessoo keetiis immoo beekachuutu sirra jira jechuudha. Isa kan keetii jabeeffattee amajaajee kan sitti ta'e, diina kan sitti ta'e immoo humna isaa ilaalteetti itti deemta. Amma sadaffaadha jette dhugaadha. Arfaffaadha yoo natti fakkaatana. Arfaffaadhaaf adeemaa jirra. Akka amma deemnutti yoo ta'e, akka amma hawaasa Oromoo keessatti yookiis mooraa siyaasa Oromoo keessatti wanta deemu yoo ilaalte ammas dhabuudhaaf hin deemnu. Maaliif keessoo keenyas hin beeknu, diina nu fuuldura jirus qulqulleeffannee hin beeknu. Amma eenyudha diinni Oromoo? Amma kan kaleessaa kan kaleessaa miti kan isitti haasa'u. Atsee Minilikis jechuu danda'a. Minilikis diina Oromoo ture jechuudha. Yaada isaa kan qabu hundumtuu isaan hundumtuu diina jechuu dandeessa. Haayile Sillaaseenis diina ture, Dargiinis diina ture jechuudha. Diinni amma haasoo jedhu kan amma ulee harkaa qabu, kan amma Oromoo dhayaa jiru, kan amma Oromoo rukutu jechuu kennamatti. Gaaffeetina gaafattee kan deebisii kennuudhaaf gara duubaa laala. Kanaaf qabsoo kaleessaati miti kan lolaa jirru, qabsoo har'aa lolleetii egeree keenya tolfachuudhaatiif. Amma anaan kan natti mul'atu diina baay'ee miti kan Oromoon qabaatuun irra jiru, kan har'a qalaa jiru, kan har'a saamaa jiru, kan gabroomsuudhaaf deemu, mirganni qabu iyyuu irraa fudhatee deemuudhaaf deemu, Oromummaa irraati mulquudhaaf ka deemu, Oromiyaa irraa fudhatuudhaaf ka deemu, biltsiginnaadha. Kanarratti faa wal lolamti. Keessoo keenyan siin jedhu qophii. Kana fa'i irratti diinni Oromoo iyyuu eenyudha ka jedhu irratti isa kana fa'i irratti wal lola. Maaliif kaleessa kan akka nu godhe jira, kan kaleessaa sana loluudha ka barbaadutu jira nu keessa. Mooraa qabsoo Oromoo sana keessa, mooraa siyaasa Oromoo keessa diinichi isa kam akka ta'e qulqulleeffatee kan hin beeknetu jira jechuudha. Diina keessana qulqulleeffattee beektee irratti xiyyeeffattee humna qabdu hundumaa qopheeffattee ittiin deemtu yoo taate in mo'amta. Kun rakkoo guddaadha. Gaafa 2018 rakkoon gaafa sana kan dhalate jira. Rakkoon gaafa sana dhalate OPDO amaname. OPDO gara amanuutti deemne bar ummata Oromootiin hin jedha kanarratti. Nama tokko nama lamaan miti ummata Oromootu OPDO waggaa 27 isaan balleessaa ture san irraanfataniiti hammatan. Ummata Oromootu eeyya Lammaa Magarsaanii Abiy Ahmediinii ijoollee abbaa gadaati isaantu jijjiirama nuu fiduudhaati danda'a jedheeti ummanni Oromoo. Kana maqaan akkan dhoofne ummatuma Oromoo keessaatiiti isaantu irra nuu baasa jedhee isaaniin amanee warra qabsoo keessa waggaa 30 ture immoo haballeessan waan baballeessan baay'ee qabaatan isaaniin immoo diina godhate. Warra qabsoo keessa umriitti fixe diina godhatee warra isa balleessaa ture sammoo fira godhate. Profeesar achitti dhiifama isin haa qabuuti. Hayyoonni hin jenne kana. OPDO aanfachuu OPDO amanuu hayyoonni qabsoo san keessawuu qabsoo qeerroo geggeessaa turtan. OPDO amantanii miti gagaltan. Maaliif waan hayyoonni dhiyeessan waan illiitiin hayyoota Oromootti sabatti dhiyeesse sabni maasiin waan illiitiin dhiyeesse yaada illiitiin dhiyeesse amana jedheetiin yaada ani akka dhuunfaatti. Kanaafuu yaanni suni
ummata dura gaafa OPDO gara hundaan ummanni dhagaan darbatee balaa kaaseetiniin qabsoon qeerroo sun finiine diinummaa OPDO dabalateetiniin. Garuu immoo erga biyya alaa kanatti mariin taasifamee garamitti ce'umsi kun ta'a erga jedhamee booda hayyoota natti fakkaate Oromoo hawaasa dura kan OPDO amanee dhufe yoo dogoggoruu baate. Innis jettes ta'uu danda'a. Isas kan jedhe hayyooti jiru hayyootiin walii galanii miti kan akka jedhan. Kanaaf hunduma isaa walitti naquun hin barbaachisaa miti. Hayyoota jedhamee kan socho'aa turan kan dacha'anii biyyatti galan baay'ee dabar. Dhaaba siyaasaa hunda isaanii guurratanii kan biyyatti galan jiru akka dhuunfaattis kan galanii harka kennan jiru. Kan qondaaltota OPDO ta'an jiru. Kana keessatti immoo lakki hin ta'uu karaan kun nun baasu ka jennee dubbataa turres jirra bara. Hundumaa walitti dabaluun sirrii miti. Isa kam dhaga'e uummati? Isa kamirra dhaga'e? Hin ta'u karaan kun nun baasu. Namni sabboonummaa Oromoo balaaleffatu. Namni miniliikin lalisu Oromoo keessaa ba'ee Oromoof hin godhu gaafa nuti jennee dubbannu. Lakki toftaadhaaf ta'e ka jedhuti amane uummanni baay'een. Toftaadhaaf kana gochaa jira. Amaara gooyyomsuudhaaf kana gochaa jiraa jedha. Kanaaf hunda miti bar sagaleen jira ture kan mormaa ture hin ta'u karaan kun ka jechaa ture. Kanaaf uummannis waan ta'u ilaallatuudhaatiif hin danda'a. Kanaaf uummanni uumaa kana keessaatiiti waanuma hayyooti jedhaniin deeme jechuudhaatiif hin danda'u. Maaliif yoo jette waggaa 27 kan cunqursaa ture OPDO. Haa ta'u immoo karaa ati jettee adeemnu baay'eetu itti galee har'ayyuu kan itti galee irratti duulaa jiru. Warruma kanaan dura ABO faa kana keessa ka turanii maqaa adda addaa baafatanii irraa fottoqanii kan bahan kan galan biyyatti galanii OPDOtti galanii OPDO harkaa nyaatanii OPDO sagalee OPDO kan odeessaa jiran har'a jiru bar. Har'a lasa har'aa kana jiru jarrammayyuu. Isa har'aa gaafa Oromoon akka kana qalamee akka kana saamamee akka kana badee siyaasni hundumtuu burjaajee gaafa jiru iyyuu kana keessa jiran jiru. Hayyooti isaan garuu hunda miti isiin jechuudhaaf hin jedhe dogoggoratu gaafa sana godhame akkati jettes immoo taanaan hayyootatu uummata kana karaan taane deemsisee karaan taane geggeessee. Haa ta'u malee dogoggora keenya dhan jedhee fudhadhe. Akkaataan itti fudhadhe kan uummataas haa ta'u kan hayyootaas haa ta'u dogoggora keenyadha gaafa sana. Dogoggora goone gaafa sana. Akkuma uummataatti haa fudhannu hundi keenya iyyuu waan balleessine qabna. Isa keessa deebi'uun nurra hin jiru. Isa sana keessa deebi'uun nurra hin jiru. Keessaadha. Qabximaan guddaan mata dureen seentariin waltajjii kanaa har'a waan kana. Hoggansi siyaasaa yookaan ammoo hayyoonni yaada siyaasaa maddisiisan. Hagam tokko walitti dhufaniitiin waan amma deemaatiin jiru kana hordofaa jiran wanni jedhu ammallee yaaddoo. Of gidduutti haasaan hin jiru taanaanii gabbahanii orma wajjin tumsa taasisaniitiin amba wajjin wanni haasa'anii walii galamu jabaan jiraata jedhee hin yaadu. Yoo jalqaba of gidduutti haasaan hin jiraatin. Yoo wal gidduutti mariin hin jiraatin. Hayyoonni Oromoo yoo xiqqaate kan duraanii hayyee kan booji'aman haa ta'u kan dhaqanii harka kennan haa ta'u sanniin akkuma jirutti dhiisne warrumti amma mootummaa biltsiginnaa mormina jedhu teessoo tokko irratti walitti dhufee haasa'aa jira. Meeshaa kana maal taajjabdan isin? Hamma tokko haasa'aadhuma jira. Keessoo keenya nan siin jedhe sadha. Hamma tokko haasa'aadha jira. Garuu ammas hayyoota duwwaadha kan dogoggoraa jiru jechuudhaaf hin danda'an. Hayyoota iyyuu kan to'atuun irra jiru, hayyoota iyyuu gaafa isaan balleessan karaarra hin jirtu ka jedhu jiraachuutu irra jira. Dubbiin amma nuti keessa jirru durattis keessa turre qabsoon Oromoo sabboonummaan Oromoo gaafa manaa gadi bahe maaliif manaa gadi bahe? Maal argachuudhaatiif manaa gadi bahe? Maaliif qabsoo eegalle? Maaliif waggaa 50 godhuu wareegamatti baasaa baane? Kaayyoo qabna moo hin qabnu? Haqa qabna moo hin qabnu? Yoo haqa keenya haqa qabnaa, haqa keenya beennaa jenne, yoo kaayyoo qabna jenne, yoo dhugaa qabna jenne, dhugaa sana ilaaluudha malee nama ilaaluun irra hin jiru uummanni Oromoo. Ammayyuu nama laala. Wanna badeetu jira ammas.
atis taatee namni kan biraanis ta'u yeroo ta'u nama nu karaarra nu buusu nama tokko nu baasa akka jedhutu jira. Nama tokkootiin miti kan hojjetamu qabsooni nama baay'eedhaan hojjetama haa ta'u malee wal dhaggeeffachuudha kan barbaachisu. Wal dhaggeeffachuun sun immoo nama ati barbaadde amantatuun ta'in namni suni dhugaa Oromooti hojjetaadha jedhamu. Haqa Oromooti hordofaadha jedhamu. Kaayyoo ganamaa sana hordofaa jedhamu jettee isarraatti madaalaadha deemtaa jechuudha. Uummataanan jechaa jiran. Hayyootni waan isaan jedhan ilaaluu miti. Waan hayyoonni dubbatan ilaaluu miti. Yookiis hayyoota keessa nama ati amantu sana duwwaa. Yookiis namatti amanuudhaatiif barbaadu duwwaa dhaggeeffatte yoo ta'e ammayyuu rakkinni jira keessoo kee. Garuu haqa qabna. Amma uummanni Oromoo haqa qabaa'oo. Qabsoo maaliif akka jalqabe beekaa'oo. Achirraa jalqabdee madaalta. Kaayyoodha lafa keewwattee dhugaa Oromoo sana duukaa buute yoo taate hin dogoggortu. Uummanni Oromoo uummata tokkodha. Hireen isaas hiree tokkodha. Isarratti kaayyoo ganamtee gaafa qabsoon eegaltu jalqabdetu jira. Isii sana akka hordofuu kan nurra jiru. Isa kana keessatti tarsiimoo irratti adda bahuun inni jiraata. Tooftaa irratti adda bahuun hin jiraata. Garuu haqa sana kan si dhoksu. Haqa sana kan sirraati jal'isuu barbaadu sana isa faa duukaa yoo buuta taate rakkoodha. Maaliifan kana siin jedha? Amma fakkeenyaaf waraanatu jira biyya sana keessa. Waraanni kun immoo kan inni jiru sila siif himeera maalirraati akka inni ka'e. Gar tokkoon waan kaleessaa isinitti deebisna ka jedhantu jira. Gar tokkoon nuti mootii taane naannoo irrattis immoo warra bulchan nutu isinii ergaa nutu mislanee isinii ergaa akkasitti bulchuudhaatti isinirra jira. Tokko ta'uutu isinirra jira. Itoophiyaa waan jedhu jirattis tokko ta'uu malee sabaaf sablammoota jettanii mirga sabaaf sablammoota akka dubbattan sun hundumtuu nun barbaachisu. Oromiyaanis akkas guddachuun irra hin jiru. Oromiyaanis caccabuutu irra jira akka jedhantu jira. Kun haqa keenya wajjin deema. Haasaan akkasii haqa keenya wajjin deema. Haqa keenya wajjin hin deemu yoo ta'e kan kana lolu fira keenya malee diina keenya miti. Yoo fira nuu ta'uudhaati baate diina keenya miti. Kanaaf gaafa warri dhimma ani sila siin jedhe lolli kan ka'e biyya sana keessatti waraanni kan ka'e gartuu lama sana gidduutti warra mirga arganne sana gadhiifnu ofiin of bulchuu hin gadhiifnu mirga sabaaf sablammootaa hin gallakkiisnu mirga qeente sanas hin gallakkiisnu heerri wanta nuu kennan gadhiisu gar tokko jira. Inni kaan immoo isa kana siin ta'u sirraa fudhatuudhaaf jedheeti humna mootummaa waan qabuuf waraana sitti babbaasee jira. Yoo Oromoo taate isa kana si dhowwachuudhaafis isa kana akka ilaa sirraa fudhachuudhaatiif deemu biltsiginnaas loltee kan biltsiginnaan lolaa immoo dhimma mataa isaatiif biltsiginnaan lolee kaleessa immoo kana na godheera warri TPLF kaleessa immoo kana na godheera itti lachuus loltee yoo akkasitti lola ta'e Oromoon diinan qabu hundumaa aluma takkaan wal duukaan lolaa jedhee yoo deema ta'e ammas immoo isa kamtu irra fixaa jira jettee keessaati fa'ataa deemus irra jira siyaasa riiyalizimii qabuun deemuudha kan nurra jiru malee nutti dhufin nurra banin kaleessa akkana na gochuudhaaf jetta waan 91 irratti na goote na gochuudhaaf adeemta jettee tilmaamaan waan lafa qabataa miti waan lafarra jiru miti qorattees miti tilmaamuma sammuu keetiitii keessa jiruun waan abjuudhaan argite keessaati taate diina hundumaa aluma takkaa loluun irra jira yoo jette taate ammas numa mo'amu gaaffii hin qabu. Garuu hayyoonni dubbataadha jiru ka jette irratti eeyyee hayyoonni dubbataadha jiru garuu mooraadhuma qabsoo Oromoo keessatti muggutiin ammayyuu baay'eetu jira. Kaayyoo isa qabnu sanaatiin isarraati kaanee madaalee uummanni hin deema yoo ta'e uummanni duukaa bu'a yoo ta'e kaayyoo sana duukaa hordofee duukaa bu'aa ta'e hayyoonni lafa dhaqan hin qaban. Hayyoonni lafa dhaqan hin qaban waan uummataa waan ta'eef dantaa uummataa waan ta'eef isa kanarratti kan to'atuun irra jiru uummatichumadha. Kan ilaallachuun irra jiru isa ta'uuf fudhatee deggeree duukaa bu'a. Isan taaneef immoo lafa kaa'ee bira darbee hunda wal duukaa dhaggeeffata taanaan garuu rakkoodha ta'a jechuudha. Waraanni yoo xiqqaatee gama naannoo Oromiyaatii waggoottan 3 darban guutuu waraanni naannicha ammacaa ture namni du'aa ture Boorana Gujii Wallagga gadi baheetu namni jiruu isaa jiraachuu iyyuu baay'ee rakkisaa ture. Isarrattuu dabalaan kan waggaa duraa naannoo Tigraayitti eegalee caalmatti iyyuu biyyattii gara dhabsiise. Amma fageenya yookaan periferii irraa
dhiibee gama giddu galaatti dhufeera. Duumessi giddu galatti dhufe kuni rooba nagayaa roobaa cabbii roobaa waraana waan ta'eef nagaadha jedhamee salphatti himamuun hin danda'amu. Wanti gama giddu gala biyyaatti dhufu siyaasni waraanni eessaayyuu dhiibee Oromiyaa fi Oromoo irratti dhufa dhumni isaa. Maaltu ta'a isinitti fakkaata? Yeroo hagamii keessatti maaltu uumamuu danda'a? Tilmaamonni si lafaa qabdan. Dhiibbaan dippiloomaasii akkuma jirutti ta'ee waraanni dhiibaa jiru akkuma jirutti ta'ee yeroo hagamii keessatti maal fa'aatu ta'a? Tilmaamni keessa. Akka tilmaama kootti waan adeemaa jiru irraati ka'ee yeroon ilaalu. Sirriidha waraanni ilaa kan Oromoos waraanni bilisummaa Oromoo duratti lafati jette periferii irra ture. Waraanni kan ture gaafa torban lamatti finna jedhanii Biraanuu Juulaa ofirraa ka'anii odeessaa turanii waraanni eessatti lolaa turanii Dambilolootti. Jaarsoliin jaalmarroo fa barbaannaa gaafa jedhanii kan isaan deemanii qellam wallaggaa dhaqanii garjeedha gajjallaa isaan barbaadaniin. Yoo kanarraa ta'aaf immoo hidhannoo harkaa guurras gaafa jedhamee deemu gara Gujiiti kanatti deemtu. Kun hundumtuu periferiidha ture jechuudha. Fagoodha ture. Achirraa ka'anii amma lafti isaan jiranii naannoo Finfinneeti. Naannoo Finfinneetti kan isaan marsanii sodaa kakaasanii jiranii gara lixaa keessaas gara lixa Oromiyaa keessaatiitis humni jiru akka nama argaa jirutti humni kun gara karaa Gojjamis haa ta'uu karaa Salaalees bahee gara Fiichee fa'aa dhaqee gara bahaa gara kaaba bahaatti deemee karaa sana warra kaabarraa dhufuudhaa wajjin kutuudhaaf. Yoo akka istiraateejiitti nagaafatte istiraateejiin anaannatti mul'ataa jiru kuni warri Tigraay irraa dhufan egaa gar tokko irraatii lolu jedhee sittiin isaan gara kibbaatti yeroo dhufanii karaa Shawaa kaabaa gara Finfinneetti yoo dhufanii inni kan Oromoo immoo karaan ammasii jedhu gara Salaalee gara Fiichee kana keessa karaa sana yoo kutee walitti ba'u jechuudha isaan. Walitti bahuudhaanii lafti rakkoon Itoophiyaa keessaatii amma biyya jeeqaa jiru laftinni maddu sun naannoo Amaaraan sun hin citaa jechuudha. Akkan argaa jirutti akkan adeemsa irraati argutti. Finfinneen amma warra Maqalee marsinaa jedhanii marsaniiti beelessanii fixnaa jedhanii kan itti qophaa'an isaantu marsamuudhaaf adeemaa jechuudha amma Finfinnee keessatti. Akkasidha kan inni itti deemaa jiru. Finfinneetu nam marsaa Tigraay Maqaleetti marseen Tigraayin marseen beelessee fixaadha kan inni itti deemu. Marsaan sun irraa cabee Finfinneetu marsamee jira jechuudha. Kanarraati eessatti deema wanaan jette amma addunyaan hundumtuu taa'ati dubbadhaa kan jedhu itti caalchisee jira. Garuu kan ani shiftaara wajjin taa'ee naasa'u kan jedhu immoo bilisiginnaadhuma kan marsamee jirutu jechaa jiran. Sababa kanaatiif yoo irraa cite waraanumaan dhumuudhaatiif adeemaa jedheetan hin yaadan. Waraanumaanititi awwaalama inni mirga ummataa kana irraa saamuudhaaf ka'e mirga sabaaf sablammootaa irraa saamee mirga heerri Itoophiyaa kennu namoota irraatii saamee injifannoo nuti arganne hundumaa lafatti gadi naqee waan nuti lolleef hundumaa barbadeessee gara Minilikitti nu geessuudhaaf kaka'e sirna sanatti kan geessuudhaaf na ka'etu mo'ama jedheetan amana'an. Humnoonni kun humnoota tokkodha. Yaada tokkoof lolu. Kaabarraas kan dhufan gara kibbarraas kan Oromoo irraa kan dhufu gara lixaarraas kan dhufu kun hundumtuu gara bahaarraas karaa Awaash kana kan itti socho'aa jiru kun hundumtuu giddugaleessas lixa Shawaa kana keessas kan socho'aa jiru hundumtuu yaaduma tokkoof. Yoo xiqqaate biltsiginnaa sirna biltsiginnaa ijaaraa sana jiru sana iddoorraa kaasuudhaaf diina kana nurraa baasuudhaaf yoo xiqqaate. Yoo immoo gara guddeessa isaa itti yaadnee gara fuulduraatti itti yaadna ta'e immoo nuti yaada tokkodha kan qabnu. Sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran yaadi keenya tokkittiidhumadha. Ofiin of bulchuun nurra jiraadha. Kun hundumtuu yaada duubatti deebi'aa kana naannoo tokko irraatiiti. Hayyoota naannoo tokko irraa duwwaadhaatiin kan maddu irraatiin awwaalamuudhaaf hin danda'u
Sababa kanaatiif mo'uu hin danda'u. Biltsiginnaan yaadanni qabatee ka'e yaadanni Minilik waggaa 100 fide isa shelfiirraa fuudhee awwaararraa kaaseetii kunoo maddamariidha maqqannasiidha maaloo jedhee fide kanatu isatu awwaalamuuf adeema. Yaada sanatu mo'amee awwaalamuudhaaf adeema. Isa booddee maal godhan nuti kan jedhu irratti amma itti yaadutu nurra jira. Nuti akka Oromoottis warri kaan Sidaamaanis Somaaleenis isaan kana wajjin taanee maal godhachuun nurra jira kan jedhu amma gadi taa'u nurra jira. Attamitti dhuma yoo natti jette tilmaamni kan koo waraanumaan dhumaa jedheetiin yaada. Garuu waraanaan gaafa dhumu sana buleessa maal goona kan jedhu ammaa jalqabnee waan karoora ta'u road map waan jedhu lafa kaa'atutu nurra jira. Yoo kanan godhannu taane ergii biltsiginnaan kufeetii booda ka'aniiti ofumaatiiti asiifachi fiiguu nutti ta'a. Ammas dubbii balleessuudhaatiif adeemna. Ammaa jalqabneetti qophaa'uu qabna kana jedheetiin yaada karaa kan qabu. Waraana gama kaaniin wal qabee wal hudheen ala addunyaan dippiloomaasii irratti akka xiyyeeffatamu taa'amee mari'atamuun akka qabu dubbatamaatiin jira gama gamtaa Afrikaatiin akkasumatti ammoo gama mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniillee wanti jala sararamee ka'e kana. Olusegun Obasanjoo ergamaan addaa gaanfa Afrikaa kan gamtaa Afrikaa torbaan darbee gama Maqalee deemeetiin ture. Achirratti wanti dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa kaasee marii gaarii fi abdachiisaadha waan jedhutu. Gama mootummaa biltsiginnaatiillee ittaanaan ministeer deetaan ministeera Haajaa Alaa Ridwaan Huseen deebii Obasanjoo eegaa jirra jecha jedhu wahii ibsan. Amma wanni suni waan faallaa garagalee fakkaata. Waan obbo Geetaachoo Raddaa tibba kana barreessillee yoo laaltanii jettan mariin nageenyaa Abiyyiif umrii dheeressuudhaaf taasifamuu hin jiraatu qabiyyee jedhamu wahii tiyut godheera. Warrumti mootummaa Itoophiyaa bulchaa jirullee marii san akka Obasanjoo hin ergatin akka dhimma irraa hin qabne duubatti deebi'anii waan biraa haasa'uu eegalaniira. Gama biraatiin addunyaan Finfinnee gattee bahaa jirti. Embaasotni baay'een cufamuu jiran. Maaltu ta'uudhaa deemu? Deebiidhaan walitti deebi'aniitiin mari'achuudhaaf carraan waan jiru isiniif fakkaatamoo loluma kanatu wal barbadeessee akka gaafa dargiititti wal buqqisa jettanii yaaddu? Gaariidha. Maal sitti fakkaatadha waan fuuldura ta'uudhaaf jirudha kan itti haasa'aa jirru. Anammas kan isin jedhu akkaataan itti dhumu tokkotu mo'ataadha. Mirga namaa immoo irraa mulqite akka Oromiyaa irraa mulqeetanii Itoophiyaa ijaaraa Tigraay irraatis namoota Tigraayinis lafarraa fixeetanii Itoophiyaa ijaara karaan jettee kaate suni mo'amaadha jirti. Mo'uudhaafis hin dandeessu turte barga namayyuu. Waldhaalummaan achitti deemani malee Haayile Sillaaseen hin dandeenye, Dargiin hin dandeenye, yeroo hundumaa waraana uummataa wajjin qabeeti mootummaan Itoophiyaa ofii isaatii bada. Eertiraa loluudhaanii homaa tokko hin arganne Itoophiyaan Eertiraa dhabe malee. Ammoo Tigraayin loluudhaanii Tigraayumaan dhabuudhaa deema malee homaa keessaa hin argatu. Amma eenyutu addunyaa kanarraatiiti mootummaan Itoophiyaa Tigraayitti deebisee Tigraayin bulchuudhaaf adeema jedhee kan yaadu jira. Hin ta'a wanti kun. Somaaleetu kan bara dargii taankiidhaan ijoollee fixan. Kan bara wayyaanee liyyuu haayiliidhaan fixan. Somaalee sanatu isa amma pireezidantiin isaanii haasa'u Mustafeen haasa'u sirna Amaaraa deebisu kan inni abjootu san. Amma eenyu haduu isatu deebi'uudhaaf adeema. Ummata Oromoo kana irratti mirga irraa fuutee Oromummaa irraa fuutee Oromiyaa irraa fudhattee qabeenya irraa saamtee itti fufuun hin danda'ama. Sababa kanaaf wanta mo'uu hin dandeenye itti seene mootummaan Itoophiyaa. Ergii amma immoo itti seene innis waliigalteen 91 amma cufamaa jira kan siin jechaa jiru iyyuu akka jirutti deebi'uudhaatiif hin dandeenye. Humni inni waraana nutti bane kun hin mo'ama maaliif uummata irratti waan ka'eef. Bora ta'u iftaana ta'u garuu hin mo'ama. Kun turuuf hin danda'u. Jilbeenfachiisuun hin danda'amu. Mo'uudhaaf akka hin dandeenye immoo nutti mul'ataa jira. Akkasumas akka itti iyyuu addunyaan iyyuu keessaatii baqataadha jira.
Garuu addunyaan immoo keessan nu galchaa kanaaf mari'adhaa jedhanii Obasanjoo ergaadha jiru. Obasanjoo kana warri Awurooppaas, warri Ameerikaas, warri mootummoota gamtoomaniis, warri tokkummaa Afrikaas isuma dhakaa kan isaan jedhan. Homaa tokko hin ta'u innis. Homaa tokko ta'uudhaaf hin danda'u innis. Maaliif yoo jette warra yakka waraanaa akka kana hojjete wajjiniti eenyutu gadi taa'a. Eenyutu wajjin taa'a. In ta'u laa Obasanjoonis kan inni dhaqe gadda gara Tigraay dhaqee achi immoo gara Amaaraa dhaqee haasoo walitti fiduudhaatiif jechuudha. In ta'u karaa sana. In deemu karaa sana. Nan quban qaba immoo karaa sana quban qaba dhaqee waan dubbatee dhufe keessaatii miti immoo hammam Abiy Ahmed biyya sana bulchuudhaatii fi biyya kana bulchuudhaatii fi dandeettis hin qabne irra hubatee gale malee irra fudhatee gale malee namicha kana wajjin waa gochuu dandeenya akka jedhu miti. Akka nama argaa jirutti isa bira darbaa jiru bar warri Ameerikaaniyyuu isa bira darbanii warra Amaaraatti dubbachuu jalqaban. Dammaqama kan inni itti dubbatu. Karaa dippiloomasii dhuma waliigalteedhaan dhuma kan jedhu karaan isaa hin jiru jiraachuun irra sirra hin jiru jedhan. Jiraachuun sirra hin jiru. Amma carraatu nu uumamee jira Oromoodhaaf. Mirga dhabne hundumaa deebisnee argachuudhaaf. Inni garuu awwaala biltsiginnaa irratti malee ta'uudhaaf hin danda'u. Hiree ofiin murteeffachuu kan jedhamee ganama ganamtee bahame kuni amma hojiirra oolfachuudhaaf yeroo itti dandeenyudha. Yeroo sanarra geenyerra yoo ofii walii gale yoo wal dhaggeeffanne Oromoo kan mo'u yeroo hundumaa Oromoodha. Hireen keenya kun amma garuu irra guddatee jira. Kan mirga nurraa saamuudhaati jedhani amma dadhabsiifamanii jiru. Sababa kanaatiif nuti jabaannee tokko taanee tokkoffaa Oromiyaa dhuunfachuu. Oromiyaa utuu hin qabaatin, lafasaa utuu hin qabatin, namasaa utuu hin tikfatin, yaada tokko jalatti utuu waliin galin Oromiyaa eeggachuudhaaf waan hin danda'amu xiyyeeffannoon keenya Oromiyaa kana dhuunfachuu. Yoo Itoophiyaa keessa jiraachuun hin jiraata ta'e gara fuulduraatti hiree keenya murteeffannee sabaaf sablammoota kan biraati wajjin akka haaraatti jiraanna yoo ta'es ergii hundumtuu naannoo isaa qabatee booda fedhiidhaaf filannoodhaan walitti deebinee wajjin jiraachuudhaatiif yaadna malee mootummaan federaalaa kan Itoophiyaa kan jedhamu cabeera. Deebi'ee ijaaruudhaaf hin danda'amu. Maal innuu kan inni jedhe daakuu ta'eeraa deebisnee daakuu gochuu hin dandeenye warra Tigraay jedhe miti. Amma dubbiin kun galagaltee gara isaaniitti deemuudhaaf adeemti jechuudhaaf hin jedhee daakuu kana walitti deebisuuf hin dandeessu. Empaayeerri Itoophiyaa of caccabseera. Achi geenyeera. Carraa guddaadha qabna. Yoo wal dhaggeeffanneef, yoo wal hubanneef, abalu akkasina gochuudhaaf jedha jennee waan 91 sodaataa. Abalu akkasina gochuudhaaf jennee waan 2018 sodaataa jiraachuu miti. Waan ofii barbaannu sana lafa keewwannee toftaa ittiin bira geenyu irratti wal mari'ataa itti deemuudha malee abalu kana na gochuuf jedha. Warruma sodaataniif sodaan keessan kun sababa kanaaf hin ta'uu jettanii wanni himuu dandeettan maali? Ilaa himaan jira kun amma yuus ilaa karaa kan keetii yoo ani ergaa sana dabarsaatiin jira. Diina waloo qabnaa kuni ifaadha. TPLF illee yookaan waraanni bilisummaa Oromoo yookaan immoo qabsaa'onni Oromoo amma qabsaa'aa jiran kan ittiin lolaatiin hin jiran dhaaba PPT kan naannoo Amaaraas haa ta'u kan federaalirra jiru haa ta'u kanatu dantaa waliin bu'aa jira waan ta'eef. TPLF erga Finfinnee galee booda waan gaafa chaartaraa Oromoo godhe gochuu dhabuudhaaf wabii maal qabaa warra jettan. Maal mee wabii maaltu isin mul'ata? Maal wanni isin xiinxaltan? TPLF akkana gochuudhaaf kan isan dandeessifne waan kana faadha. Wanni jechuu qabu dandeenyu maal? Kanaaf gaafa 91 TPLFin OPDO'dhaatti tolfatee dhufe. Waraana itti ijaareetiti gaafa naannoo Oromoo keessa galu afaan Oromoo warra dubbatan qopheeffatee dhufe. Amma qaba waan inni ijaarrate jira. Anuu deebiseensi gaafadha waan TPLFin ijaarratee Oromoo kana akkaataatti ijaarratee ittiin bulcha jedhee dhufaa jiru waan itti beektu jira waan itti dhageesse jira. OPDO'leen ijaaramuu isii erga darraa geettee dhageenne warri Profeesar gaafas. Lakkii haa ta'u garuu gaafa sana OPDO ijaarratanii karaa OPDO'titti ittiin bulchinaa jedhanii dhufan malee yoo immoo darraattu dhageenya ta'e gaafa sana darraattu dhageenya yoo ta'e
Inni tooftaa gaafa sanaa miti, tooftaa 91 miti. Ammas TPLF'n tooftaadhuma gaafa sanaatiin dhufa. Tooftaadhuma isa kanaan dura moofaa, dullooma, isuma sana fudhatee dhufa. Dubbiin isa miti rabbii jedhaatiiti. Dubbiin waa'ee TPLF'n akkas nu gochuudhaaf waan 91 nutti deebisa gaafa jettu waa'ee TPLF haasa'aa jirta miti. Waa'ee keeti haasa'aa jirta. Waa'ee dadhabbii keetii haasa'aa jirta. Sanaafin nuti maal godhachuutu nurra jira. TPLF isa ta'u kan biraas ta'u akka nutti hin deeffannetti nuti maal gochuun nurra jira jennee kaayyoo lafa keewwannee tooftaa itti baafannee ofii keenya isa hojjetuu dandeenyu hojjetanna malee yabaluna gochuudhaaf jedha akkasumatti deebisuudhaaf jedha kun hojii sodaattuuti. Hojii sodaati. Isa miti kaayyoon keenya ka ta'uun irra jiru gaaffii sana gaafachuun hin jiru argamaa hin jiru. TPLF'n sirna gaafa kaleessaa sana deebisuudhaafis aangootti deebi'uudhaafis hin danda'an. Maaliif nutu jira kaa? Hin dandeenyu hin fudhannu gaafa sana. Kan biraas sabaaf sablammoonni kan biraanis hin fudhatanis. Lammata TPLF'n iyyuu waan waggaa 30 duratti godhe sana dogoggora sana itti deebi'uudhaatiif hin barbaadan hin dhaqan gara sana hin godhan gara sana isaanuu. Dubbiin isa miti garuu hin danda'an. Utuma barbaadan iyyuu hin danda'an. Guyyaadhuma isaan finfinnee galanii nuti immoo akka waggaa 30 sana isin goona gaafa jedhe gaafa sanatti fincilli isaan marratti iyyuu ka'a. Hin beeku kana. Isa miti dubbiin. Diina ammati jette lafa qabna. Isa mo'annee nuti maal godhan? Nuti akka Oromootti maal godhanna ka jedhu lafa keewwannee isarratti hojjenna malee waa'ee TPLF ta'uu waa'ee kan biraa akka odeeffannootti fudhattee ilaalcha keessa galfatta malee abaluu kana gochuudhaaf jedha. Abaluu wajjin hojjeta. Anaaf yoo na gaafatte humnootni warri waraanni irratti labsame mirga keenya eeggachuun irra jira jennaan waraanni irratti labsame. Akka sabaaf sablammootaatti naannoo keenyatti of bulchuun irra jira jennaan waraanni irratti labsaman anaaf gar tokko jiru. Anaaf gar tokko jiru. Gaaffii adda addaa qabaachuu dandeessa. Isa gaafa sana gaafa kabiraatti deebina. Ammaaf garuu diina gadhee tokko qabna. Diina faashistii tokkittiidha qabna. Isarratti warri wal gargaaruu danda'u hundumtuu wal gargaaree ergi lafaan ga'ee isa maal goona guyyaa buleetti ka jedhu irratti walii galtee qabaatu nurra jira nuti warri Oromoo. Isa hojiirra oolfan. Isarratti qophaa'uudha kan nurra jiru malee abaluu kana na gochuudhaaf jedhanii waan kaleessaa sodaa sana jala duwwaa daasa'uun haasaa miti. Yaadas miti. Akeekas miti. Kun sodaadha. Sodaa duwwaa jala jiraachuudha. Kanaan jiraachuun irra hin jiru Oromoonis hin jechuun hin jedhu. Keessawwan mallee gama biraatiin sodaa keessoo Oromootitti rakkoo dhufuu danda'u kaafamutu jira. San dura waan obbo Lidatuun kaasan tokko yeroo baay'ee fakkeenya natti tolu tokko haa kaasu. Namoota akkamiitu mootummaa Biltsiginnaa yookaan mootummaa Abiy Ahmed gargaaru maaliif gargaaru waan jedhu qabxii 4-5 kaasanii turan obbo Lidatuun yeroo wayii. Tokko warroota fedhiin keenya galma gahe gaafiin keenya deebi'ee bilisoomnee jirra jedhanii itti amananii gargaarantu deeggarantu jira jedhan. Inni kuni qabsaa'ota Oromoo keessaallee hawaasa keessaallee dabalate. Inni gama biraa jibba hamaa TPLF irraa qabaniif gadoo TPLF irraa qabaniif kama TPLF fumti asii deemte isa malee nama gargaaruu hin qabnu jedhanii kanneen deeggarantu jiranidha. Sadi ilaalcha reef haga ammaa kaasne mootummaan Abiy Ahmed qabateetiin deemaa jiru falaasama siyaasaa Itoophiyaa takkatti maal jedhamu kana wanni nuti barbaannu jedhanii kanneen deeggaran jirudha. Inni gama biraatii fi tarii hammaataansaa warroota dantaa argatanii bu'aa achi argataniif mootummaa kana cinaa dhaabbatantu jira. Qabxiileen jedhanii kaasan sanirra haa dhaabbannu waan tokko haalaan. Fakkeenyaaf siyaasni kun Itoophiyaa haa jedhamu malee giddugalli isaa hammaatee itti wal fixamaatiin jiru Oromiyaa naannoo Amaaraaf naannoo Tigraay. Harki caalmaansaa. Naannolee lamaan yoo fudhanne hawaasni Tigraay yoo xiqqaate parsantiin 90 olii TPLF duuka dhaabatee kallattiidhaan mootummaa federaalaa mootummaa Abiy Ahmed kan loluudha. Yoo xiqqaate parsantii 90 ol jechuu dandeenya. Akkasuma naannoo Amaaraa yoo deemne parsantii 90 ol jechuu kan dandeenyu
TPLF itti fuula garagalchee TPLF yookaan gama Tigreetiin lolu akkasumatti immoo giddugala mootummaa giddugalaatiif kan tumsa qabudha. Oromiyaa bira immoo yoo dhufne Oromiyaa bira warroonni nuti Oromoodha Oromoo biyya bulchaa jira jedhantu jiru. Qabxiilee reefu falaasama poolidatuu kaasan san keessaa kamiinuu haa deeggaran mootummaa kana. Hegereen akkanatti gaafa deeme hariiroon Oromoo achi jiruu fi Oromoo as jiruu gidduu maal ta'uu deema? Wanni sodaattan jiraa gidduu kanatti. Gaafiin kiyya ifaa Profeesar. Oromoon kan bilisiginnaa deeggarus kan bilisiginnaan deeggares jira. Gidduu sanatti maaltu rakkoo ta'aadha gaafiin akkanaa galatti. Lakkoofsaan garaagarummaan hammuma Amaaraatiif hamma Tigreetu garaagarummaa baay'ee hin qabnu waan ta'eef lakkoofsi akkuma as jiru asillee jira. Innati TPLF inni 90 ta'uu Tigraay TPLF deeggaran tette sababni isaa waraana Itoophiyaatu tokko godhe malee isa dura tokko hin turre ilaalcha adda addaatu ture. Waraanichatu hammeenya waraanichaatu balleessuudhaaf itti deemuu isaa gaafa argu hojiirra oolchuu isaas gaafa arguutu tokko ta'eeti wal duukaa lola malee yaadni adda addaa guutee TPLF kan deeggaru xiqqaadha ture duraan. Waraanicha tokkoomsee jechuudha. Innati Amaarris walumaa galee 90 yaaduma federaalii deemsisee gar tokkoon federaalli kan jedhamu kun amma kanuma Amaaraadha. Kanuma nafxanyaati. Hojii nafxanyaati. Kan isaaniiti bara. Hooggantoonni qondaaltonni mootummaa amma sanaa warra naannoo Amaaraa irraa dhufanidha. Namicha isa gararraa jiru sana maqaan Oromoo ta'e sanarraati kan hafe hundi ishee Amaara. Ilaalcha sanadha kan isaan qaban. Ilaalcha nafxanyaa sanadha kan isaan qaban. Garuu naannoo Amaaraa sana hunda miti. Naannoo miti Amaara jedhe malee naannoo hin jenne. Naannoo waan jedhameef hin jedhe garuu waa tokkoon waa isaa irratti dubbachuu barbaade. Ammaa fi lafa qabnaa waan ati jettan deemuudhaaf waan dildilatu hin jedhe jetteef lafa fudhanneerraa lafa saliixii fudhanneerraa lafa saliixiin gadhiisnuudha kan mootummaan yookiis qondaaltonni naannoo Amaaraa kan jedhan. Lafa saliixii sanadha. Lafa saliixii kan barbaadu warra dantaadha jedhanii dantaa argatanii mootummaa federaalaa jaggeru jedhe lidatuun ati jette isaanidha. Waraana sana iyyuu kan deemsisaa jiran isaan ilaa maqaa yoo dhooftee baasoftee warra abbaa qabeenyaa jedhanii lafa saliixii sana qabatanii saliixii sana gurguratanii nyaachuudhaaf kan barbaadani. Isaantu waraanuma iyyuu laa yuunifoormii uffatee waraana deemsisaa jiru. Akka warquu ayita nama maaloo jedhan sun isaantu waraana deemsisaa jiru. Malee naannoon Amaaraa amma immoo ergii namichinni bulguu fakkaatu sun maqaan isaa kan bulchaa achii ka ture sana. Nama federeeshinitti ka'e. Nama barsiisaa ture fuudhaniiti achirra kaa'anii pireezidantii naannoo Amaaraa jedhanii. Namichi kun tokkoffaa fudhatama guddaa iyyuu hin qabu naannoo sanatti naannoo Amaaraas dachaasee sochoosee Tigraayin akka isaan lolan godhuuf hin danda'u. Kanaaf naannoon Amaaraa waraana inni deemsisuudhaaf danda'u amma warra dantaadhaaf jettee keessatti galte harka isaanii galee jira jechuudhaaf hin jedhe. Lidatuun dhugaasaa jedhe. Kan deeggaru duwwaatu hin ta'in naannoo Amaaraatti kan waraana iyyuu deemsisaa jiru warra saliixii qotatee isa nyaatee buruudhaaf barbaadutu waraana iyyuu ijaarratee deemsisaadha jira. Private milishaadha qabu. Iddoon suni caccabaadha jechuudhaaf hin jedhe akkuma jirutti. Maaliifii waan kan biraadhaaf keessa seenanii jiru sila waan hin dubbadhe jira waraanichuma iyyuu kan deemsisu namicha pireezidantii ta'ee itti filatame sana miti inni qubayyuu hin qabu. Namoota kan biraatu deemsisaa jira achi keessaati. Kan Oromootti gaafa dhuftu burjaajii baay'eetu Oromoo keessa ture. Sila dogoggora isaa waan isaa dubbanne irraa Oromoo keessaatii bahe. Nuti jedhe Lammaa Magarsaatu sichi uummata keenya malee gooftaa hin qabnu jennaan uummanni Oromoo dhugaadha jedheeti waan sana amanee jechuudha. Warratti maqaa dhoofte sana keessaati warra TPLF jibban inuma jiru. Tarii Oromoo keessas jiraachuu jedha. Kan Itoophiyaa lalisan Itoophiyaa malee kan biraan jedhanii kan lalisanii jiraachuudhaatiif sin danda'u warri paartii bilchiginnaa akka ta'anis achi keessa jiraachuu danda'u. Dantaadhumaan kan itti galanis baay'eetu jira bara.
Dantaadhumaan kan itti galan. Dantaa mataasaa dantaa dhuunfaatiif kan itti galanii Oromiyaa keessa baay'ee jira. Warri kun rakkina uumuudhaaf hin danda'u. Garuu bilchiginnaanii Oromoo OPDO'n kaleessa. Ammayyuu OPDO'dha. Bilchiginnaa ofiin jedhanii maqaa ofitti jijjiiran malee namni tokko keessaan jijjiiramne bara. Warruma kaleessaati. Tokkollee namni keessa jijjiiramne ilaalcha jijjiirrates hin jiru. Isaan kun miliyoonii 4 miliyoonii 5 qabna miseensa jedhu. Oromoo keessaa miliyoonii 5 diina ta'uudhaatiif hin danda'u. Achuma keessa kan jiru hundumtuuyyuu yeroo isaa ilaallatee gara ummataatti goruutu irra jira. Kan waraana keessa jirus, kan humna addaa keessa jirus, kan mootummaa keessa jirus gara ummata isaatii goruutu irra jira. Sababni isaa ummata mo'uudhaatiif hin danda'u, mootummaan jiraachuuf hin danda'u waan ta'eef. Isaan maal goona kana jedhe achi keessa warri jiran warra as deebi'an jiru warri Oromoo irratti yakka gurguddaa hojjetan immoo itti gaafatamatti kan isaan deeman. Ammaaf garuu warri achi keessa jiran bilchiginnaa sana keessa jiran namni baay'een dubbiin laafuu ishee gaafa arganii gara Oromootti kan baqatanii miliyoonaan lakkaa'amu isaan diina miti anaaf. Warri waan kam adda addaatiif achi keessa lixee anaaf diina miti. Nama guddoo gurguddaa jiran warri nuti beeknu jiru. Haala yeroo ilaalanii maatii ilaalanii itti galan malee dhugaa tokkotu OPDO'n dhugaa tokkotti qabdi Oromoodhaaf jedhanii keessa jiran. Kanaaf baay'ee nama yaachisu ergaa nuti dabarfatuun irra jiru garuu humna sana keessa kan jiru hundumtuu uummata isaatti deebi'utu irra jira amma yeroon isaa ga'eera. Inni kaani akkan sila siin jedhe warri mormii irraa qabnu Oromoo keessa waan barbaannu sana lafa keewwanne isarratti walii galuu danda'u irra jira. Yoon ani ilaa kanatu wayyoon jedhee hankoo hunduma isaa dhiistee kan keduwwaa fiduun akkamitti walitti simachiisne jennee walitti fiduun irra jira. Maaliif ammas yeroonsaa yerootti tokko taanee mari'annee hojjennudha. Inni kun amma dhiibbaa ta'ee iyyuu dhufaadha jira gar tokkoon. Dhiibbaa ummataatiin iyyuu hayyootni gar tokkotti akka dhufanii fi dhiibbaa gurguddaatu irratti godhamaa jira. Inuma ta'a jedheetin amma abdadha. Gaafa sana walitti deebi'uun isaan oolu. Oromooni akka diina tokko qabaate hiree tokko immoo qabaate. Qabaachuu isaa ilaalee walitti dhufeetii injifannootti deemuun isaa oolu. Een amana akka nama tokko. Gama goolabaatti illee dhufna yaada dhumaa tokko kaasee achumaan isinis akka dhaamsaallee yoo qabaattan irratti kaastu. Keessahuu Oromoon heddumminaan ka afaan baasee dubbachuu sodaatellee lolli kun lola isa ilaallatu akka hin taane. Lola Amaarri daangaa bal'ifachuudhaaf naannoo Tigraayitti duultee fi lola mootummaan bilchiginnaa humna waldhaansoo naan qabachuu danda'u balleessee mootummaa kiyya sabatiin isaan gadhaaba jedheetiin eegale waan ta'eef Oromoon inuma beeka. Fakkeenyi gaariin gaafa naannoo Amaaraa keessaa gama godina addaa Oromoo gama baatee Kombolchaa kamisee dhufu waraanni kun kennaa miti jedhee Oromoon Walloo jalaa gore. Oromoo Walloo irraa maal barata Oromoon gara hegereetti gaafa waraanni kun gadi siqee Oromiyaatti gassee. Oromoon Oromiyaa keessa jiru. Oromoon Oromiyaa keessa jiru waan hundayyuu Walloo irraatu barate injifannoon fagoon taatu. Walloon diinaan marsameeti jira. Diinni kun immoo Amaara duwwaa miti gara Affaar irraatis maaloo irraas hin dhufa. Kuttaan garuu achi keessa kan inni jiraate. Bakka sana waan an beeku kan jedha. Oromoo Walloo kanas keessa deeme waan an argetu jira. Tokko ta'ee ofirraa lolatee tokko ta'ee akka uummataatti ofirraatiin lolatee mirga isaatiin dhaabbateeti kan inni waggaa 400 caalaa naannoo Amaaraa sana keessa jiraate. Tokko ta'ee ofirraa lolatee. Kanadha Walloon homaa dhoksaa gabiraa hin qabu. Warri Tigraay waraanni Tigraay gara inni itti deemu beeku. Lafti inni itti deemu isaanis himataniiru. Diina kana qabna diina nu balleessaa jiru. Sanyii duguuggaa nurratti adeemsise. Sanyii balleessi nurratti adeemsise. Haadholii keenyaa fi ijoollee keenya kan gudeedee dargaggoo keenya kan ajjeesee isa irraatiin deebinuudha kan isaan jedhan. Kana keessa gaafa dhufu Walloon maal godha? Gaafa isaan dhufan isaaniin lolle maal dhufteeti daangaa koo keessa lolle lolle. Isin kottaas warra kana ariyaa
warra diina keenya duukaa bu'aa isiniifis diina waan ta'eef duukaa bu'aa. Bulchiisa lafa keenyaa garuu numatu itti darbaa jedhee akkasuma godhate walloon kamiseetta ta'u baateetti wal duukaa baasee bulchiisa isaa garuu irraati itti abbaa ta'eeti kan inni jiraate. Akkasittidha kan inni isa ammaa simate. Akka duraattis walloon yaada tokko jaladha kan isaan jiran. Hiree ofii murteeffachuudhaaf Oromiyaatti dabalachuun durii jalqabee walloo keessa waan jiruudha yaada jirudha. Yaada tokko duwwaa ilaaluu miti ofirraa lolata mirga isaatiif hin lolata. Mirga isaatiif hin qabsaawa sababii kanaatiif hin banne diinotaan marsamee jiraate in lolata. Oromoon utuu hin lolatin sodaa lolaa duwwaadhaan jiraachuu hin danda'u. Mirga isaatiif loluu qaba Oromiyaa keessatti. Mirga isaatiif lolachuu qaba. Maalirraa baratu naan jette situ. Walloon hin lolata. Hin faccifata. Ofirraatiiti. Hin qolata. Akkaammii tokko ta'e. Isa kanarraa barachuudhaatiif danda'a. Utuu akka walloo taane nuti hundumtuu kaayyoo lafa keewwanne utuu 2-3 hin jedhin immoo lolanne lola malee karaan dhufu hin jiru qabsoo malee karaan dhufu hin jiru jennee itti baane jennaan maaltu Oromiyaa dura dhaabbatuudhaaf danda'a. Oromiyaa dura danda'u hin jiru. Kanuma kan nu barbaachisu walloo nuti hundi keenya utuu walloo taane nuti keenya Oromiyaan hundumtuu wallootuu taane gaafa sana namni injifatu hin jiru jedheetu yaada. Oromoon walloo akka tokkummaan isaa jabaa akka onneen isaa sibiilaa lakkoofsi diqqaa. Godinootuma Oromiyaa keessaa fakkeenya tokko godinuma tokko haa fudhannu yoo jenne godinni lakkoofsaan walloo gadi hin jiru. Lakkoofsi godinoota baay'ee walloo caala. Hawaasni kuni dhiibbaalee hedduutu irra deddeemamaa kanaan dura yeroo Jeneraal Asaaminoo maal akka ta'aa ture heddumminaan beeyna. Dheengaddumallee taatee kana booda gar yeroo 30 xiyyaaraan rukutame. Gar jabinni akkanaa hawaasa kanarratti deemu maal garsiisaa mootummaan Abiy Ahmedii fi gama naannoo Amaaraallee gaafa cinqaan itti dhufu wantoonni akkanaa hegeree irratti isaan gochuudha malanoo maal fa'a? Waanuma Oromiyaa irratti yaadamutti walloo irratti godha. Mootummaan Itoophiyaas mootummaan Amaaraas nama isaan barbaadu. Nama isaan hin barbaadu. Utuu danda'e hin fixa. Oromoon ilaa Oromoo akka ta'ee jiraatu hin barbaadu mootummaan Itoophiyaa. Duris taanaani Oromummaa irraa baasee Itoophiyaa uumaatti uffisee Amaarummaa barsiisee jiraachisuudha kan inni hojjetaa ture. Haayile Sillaasees haa ta'u bara Dargiis haa ta'u isa kanatu adeemamaa ture. Oromoo taatee akkatti jiraattu hin barbaadu. Kuni poolisiidhuma waraana Xaaliyaaniitii booddee wanni Itoophiyaa imaammata isaan hojiirra oolchanidha. Walloottis hin barbaadan isaan walloon akka achi keessa jiraatu hin barbaadan duguuganii keessaa baasuudha kan isaan barbaadan. Lafa isaa barbaadu malee nama isaan barbaadan. Oromiyaa keessas lafa gaafata malee mirga Oromoo gaafatee hin beeku. Mirga Oromootiif dhaabbatee hin beeku. Lubbuu Oromoof dhaabbatee hin beeku. Ajjeeseetiiti Oromoo ajjeeseeti Amaaratu na jala ajjeefame dheetii irratti sirba. Waan walloo irratti nuti arguun durra jiru homaa nuun barbaadu empaayarii Itoophiyaa. Nuun Oromoo hin barbaadu. Kan Oromoon jiraatu ofirraa mulqee ani Amaara jedhee akka bilisiginnaa amma yoo akkas ta'e duwwaadha fudhatama qabda Itoophiyaa. Yoo of irraanfattee of haaltee mirga qabdu hundumaa lafa keessee jilbeenfattee gabroonfatamtee yoo jiraatte duwwaadha kan Itoophiyaa keessa jiraachuu dandeessu. Kun ifaa ta'uutu irra jira. Attamitti keessaa baana akkuma itti walloon waggaa 400 ofirraa qolatee jiraatetti Oromoo ta'ee akka jiraatetti keessatti jira bu'uudha. Kanaa achi ajandaan Itoophiyaa Oromoon Oromoo ta'ee akka jiraatu miti. Haga gaafa wayyaaneen utuma sisaamuu utuma aangoodhaan mirga kee sirraati sarbaa oolu Oromummaadhaan kee sirraati fudhatuudhaatiif hin kaane. Inni ammaa garuu Oromoo taate akka jiraattu barbaadu. Waa'ee Oromummaati ganamaa galgala kan isaan faarfataa oolan warri diinota keenya Oromummaa maaloo ta'anii Oromummaatu balleessa jedhaniiti kanatti kan isaan hundee sabboonummaa fi hundee eenyummaa Oromoo akka inni ta'e waan beekaniif Oromiyaa barbaadu malee Oromoon barbaadan isaan utuu irraa fixaniiti irraan deebi'anii baduun Oromoo nama miliyoonii 50 fixuun hin danda'amu jechuu dandeessa. Miliyoonii 50 jilbeenfatee eenyummaa isaa irraanfatee nan badeera jechuudha. Badeera jechuudha. Kan kun hubatamee jennaan isa kana ofirraati eeggachuudhaati jecha mirga keetiif loltee jennaan
Oromoo kan mo'uudhaati danda'u hin jiru Oromoo malee. Ulfaadhaa galatooma Profeesar. Tariitii waan hanga ammaa kaasne irratti dhimma waqtaawaa osoo an hin kaasin hafee dubbatamuu qaba jettan irratti illee dhaamsa illee yoo qabaattan carraa dhumaa isinii kennee gama goolabuutti galla. Mootummaan Itoophiyaa dhuma isaarra gaheera. Itti fufuu hin danda'u. Haga ammaatti mootummaa Itoophiyaa keessa kan hojjetaa turan abdii tokko qabaatanii Oromoodhaaf hin dabarsina jedhanii waraana keessas biirokiraasii keessas seenanii hojjetaa turanii gara uummata isaanii deebi'uu qabu. Amma yeroon isaa dhumteetti hi'uudhaaf adeemti. Aduun bilchiginnaadhaa baatee amma gadi bu'aadha jirti. Lixuudhaaf adeemaadha jirti aduun bilchiginnaa. Kan Oromoo garuu bahuudhaatiif adeemaa jirti. Itti deebi'aa. Uummata keessanii wajjin gortanii yoo duutan isinii wayya du'uun keessanii yoo hin oolleyyuu ajandaa warra lafa saliixii barbaaduuti jecha du'uurra ajandaa warra saliixiiti jedhanii uummata Oromoo dargaggoodhaa fi dargaggeettii qeerroo fi qarree saliixiidhaaf hojjechiisuurra ajjeesuurra gara uummata keessaniitti deebi'aa. Maaliif aduun bilchiginnaa dhiiteetti gaaffii hin qabu. Lixuudhaatiif adeemti. Yeroodhaan keessaatti deebi'uudha wayyaa. Warri naannoo Oromiyaa keessas jiru humna kan qabdan qawwee kan qabdan uummata keessan ittiin eegaa. Ammaa jalqabnanii gara galfadhaa kanumadha kan hin jechuu barbaadu. Ulfaadhaa galatooma Profeesar Isqeel Gabbisaa xiinxalaa siyaasaa, hayyuu siyaasaa akkasumatti immoo hayyuu seenaa dhimma waqtaawaa Oromoo irratti keessaahuu rooba duumessaaheetiniin roobuudhaaf akka malee qophaa'e kana hegereen isaa maal ta'a? Oromoon maal irraa barachuu qaba? Maal irraa eeggachuu qaba kan jedhu xiinxala bal'aa, yaada bal'aa, marii hawaasa biraan gahuudhaaf yaalle. Kanaaf hirmaannaa keessaniif, fedha keessaniif hedduu ulfaadhaa galatoomaa bulaa horaa fayyaa ta'a isiniin jedha. Egaan hordoftoota Oromiyaa laban sagantaan keenya kootti dhufee dhimma waqtaawaa siyaasa Oromoo fi Itoophiyaa irratti xiyyeeffanneetiin Profeesar Isqeel Gabbisaa wajjin taasifne kanadhaa kanumaan goolabneerra. Mata duree biraan dhimma biraan yeroo biraa hanga walitti deebinutti bulaa horaa fayyaa ta'aa deebanaa. Maqaan kiyya Aishaa Aliiti. Ani ogummaan kiyya nersiidha yookaan waa'ee fayyaa keessaan hojjedha. Ramsey County keessatti waldaa hawaasa Oromootirraa nin hirmaadha. Guyyaa tokko daa'ima argachuuf karoora ni qabda yoo ta'e talaallii COVID-19 fudhachuun hagam fayyaa kiyya miidha jettee yaaduun malta. Oduun gaariin jirtu ragaan talaalliin COVID-19 rakkoo ulfarratti fidu yookiin ulfa miidhu mul'isu tokkolleen hin jiru. Dhugumatti rakkoon dhala dhabuu miidhaa rakkoo talaallii kamirraahuu fudhachuun wal qabatuu miti. Hojiin talaallii qaamni kee vaayirasii COVID-19 akkamitti akka ifirraa ittisu barsiisuudha. Yeroo qaamni kee akkaataa miidhaan irra gahuu maluu danda'u firraa ittiin ittisu baratee ofiinuu talaallichi ni dhabamsiisa. Talaalliin kun waa tokkolleen isaa qaama kee keessatti hin hafu. Yaaddawuun waa'ee talaallii fi hormaataa yookaan dahumsa qabaachuun humaa rakkoo hin qabu. Hormaanni fayyaa keenya keessatti hedduu fardiidha. Waa'ee talaallii COVID-19 fi ulfaa laalchisee odeeffannoo dabalataa argachuuf ogeessa yookaan doktora kee waliin haasawi. Galatoomaa. Oromia 11